Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Video kiyya har'aatiin hariiroo jaalalaa keessatti mallattoolee imalli keessan dheeraa ta'uu mirkaneessan isinitti himuu deema jechuudha. San dura garuu hordoftoota amantaa musliimaa hundaaf baga ji'a ramadaanaa 1447 nagayaan waliin nu gahee jecha akkuma yeroo hunda isinin jedhu viidiyoon kun namoota baay'ee bira akka ga'u laayik gochuudhaan eegala. Warroonni haaraa taatan akka inspire subscribe gochuun maatii jaalalaa kanatti ida'amaa isinin jedha. Ceessa booda deebina. So dhiiras taate shamara namni viidiyoo kana daawwataa jirtu hariiroo jaalalaa keessa jiraattee jaalalleen kan keessi cinaas jiraate or ammoo hariiroo jaalalaa fagoo yookiin distance relationship isa jennu san keessa yoo jiraattanii imala keessan keessatti wantoonni gaafii isinitti ta'e yoo jiraate nama kana yeroo kiyya waliin qisaasaara moo boru gaa'ila godhannee waliin jiraanna moo maaltu ta'aara jettanii wanti gaafii isinitti ta'e yoo jiraate viidiyoon tun deebii gahaa isiniif qabdi waan ta'eef haga xumuraatitti na hordofaa. Dhugaadha ilmi namaa wal barbaadeef qofa gaa'ila hin godhatu garuu ammoo wantoonni tokko tokko hariiroo jaalalaa keessatti agartan adeemsa keessan kallattii jijjiiruu keessatti shoora olaanaa qabu waan ta'eef mee qabxiilee amma isiniin jedhu kana keessatti hariiroo jaalalaa keessan barbaaduudhaaf yaala. So mallattoolee imalli jaalala keessanii fagoo ta'uu mirkaneessan keessaa inni duraa fi inni jalqabaa hanga feetan yoo walitti aartan hanga feetan yoo walitti mufattan jechoota babbadoo arraba hamilee namaa dhahan walitti hin darbattan. Maali jennaan boruu fulqusattu. Look, Oromoon maal jedhee uumammaa ko arrabni lafeen qabu lafee nama cabsaa jedhan. Namoonni tokko tokko yeroo aaran jechoon isaan namatti darbatan akka malee nama dhukkubsa. Nama wayii hariiroo jaalalaa keessa jiraatte waanuma xiqqoo irratti waliin mufattanii jecha babbadaa jecha xuraa'aa nama jaalatturraa miti. Nama biraarraayyuu dhagahuu hin feene yoo inni sitti darbatu akka malee si dhukkubsa. Sila namni kun namuma kaleessa jecha jaalalaa sanatti darbataa turetu har'a jecha kana natti haasaa jira. Namuma an beeku moo nama biraatu natti dubbataa jira jettee akka ati confused taatu taasisa. By the way, namoonni akkanaa kun yeroo aariin irraa galtu xiqqoo turanii maal siin jedhu an bari yeroo aaru waan namaan jedhu hin beeku. Jechoota akkanaa kana akkasitti darbadheef waan aaree fi waan akkanaa kanaan ሊያታልሉሽ ከናን ሲጎወምሱዳፍ ያሉ ሉክ አማርያው መማክቱ ማልጀቲ ከልብ የሞላው ነው ከአፍ የሚፈሰው ጀደን ዋን ኦኔ ነማ ኬሰቲ ጉትቱ አፋኒን ነመት ደርበታም ከናፍ የሮ አርተን አፋን ኬሰን ተዋዳ ከን ጀደሙፍ ነምኒ ኩን የሮ አሩ ጀቻ በዳ አከሰቲ ደርበቱ ቤከታናን ሰዓቲ አረት ኦሶ ሲዱብሱ ባቴ ፊለኖ ቀባ ገሩ ኢኒ ሰኒን ጎሊ ፊለኖ ጋሪ ሰን ኢሴ ጀቻ በዳ ሲቲ ድርበቴ ቦሮ አሞ dhiifama si gaafatee sitti deebi'a. Ammas iftaanis deebi'ee si arrabsa. Shamarranis taatee dhiirri hariiroo akkanaa kana keessa jirtan hariiroon keessan itti fufiinsa qabaachuudhaaf nama shakkisiisa. Namoonni akkana gootan yoo jiraattan maybe namni isin akkanatti arrabsitan kun waan isin jaalatuuf waan garaan isaa isinirraa murachuu dadhabeef qofa hariiroo jaalalaa kana keessa isin faana turuu danda'a. Garuu ammoo garaan namaa adaduma adadaan madaalaa deema. Gaafa steejii xumuraarra gahe garuu namni sun obsa fixata. Ilmi namaa ammoo gaafa obsa fixate wanti godhu hin beekamu waan ta'eef namoonni jechoota arraba akkanaa kana namatti darbata hariiroo jaalalaa keessa nama tursiistan yoo jiraattan of qusachuudhaaf yaala. Akkasuma namoonni hariiroo jaalalaa akkanaa keessa jirtan yoo jiraattan ammoo hariiroon akkanaa kun haga gaa'ilaatti itti fufa akka jedhu kun nama shakkisiisa. Qabxiin lammaffaan imalli jaalala keessanii fagoo ta'uu mirkaneessu ammoo waliin rafuudhaaf yookiin ammoo hariiroo jaalalaa raawwachuudhaaf hin jarjartan. Look, wanti hundinuu yeroo isaatti hin bareeda. Miti ispeeshaalii asirratti ijoollee shamarranii qalbiidhaan na caqasaa. Hariiroo jaalalaa keessa jiraattanii dhiirri tokko ji'a 3 osoo hin guutiin qaamaanuu waliin jiraadhaa yookiin ammoo walirraayyuu fagoo teettanii bilbilaan waliin haasoftan ta'uu danda'a. Ji'a 3 osoo hin guutiin jechoota sekshuwaal ta'an wantoota waan akkanaatiif jechoota waan akkanaatiif puush nama godhan sitti fayyadama taanaan yookiin qaamaanuu wal bira jiraattanii waan kana akka gootan si gaafata taanaan atleast ji'a 3 osoo hin guutiin waan akkanaa kana haasawuu jalqabe taanaan na amana obboleettiiti. Mucaan kun sitti fayyadamuuf yookiin ammoo hariiroo yeroo gabaabaatiif fedhii isaa qofaaf si barbaade. Namni gaa'ilaaf si barbaadu obboleettiiti.
Inkwaan jecha akkanaa si wajjin haasa'u miti. Siree takkarra waliin bultanii osoo homaa si hin godhin si biraa deemuu danda'a. Dhiira akkanaa kana rabbiin isiniif haa kennu. Dhiira waan akkanaa kanaaf hin jarjarre. Dhiira eenyummaa kan kee, namummaa kan kee qo'achuu fi beekuuf malee sireerra si baasee olii gad si oofuudhaaf. Even halaala teettanii jechoota waan akkanaa kanaaf nama kakaasu akkasitti hin darbanne. Yeroo hundaa waa'ee qaama kan keetii haasa'urra waa'ee nageenya kan keetii kan isa yaachisu. Dhiira akkanaa kana rabbiin siif haa kennu. Dhiira akkanaa kana of biraa qabda taanaan ammoo obboleettii tiyya ati carraa qabda. Akkasuma ammoo dhiirri tokko waan akkanaatiif push siin godhu taanaan imalli jaalala keessanii fagoodha. Baga gammadde. Qabxiin sadaffaan imalli jaalala keessanii fagoo ta'uu mirkaneessan ammoo yeroo wal loltan yoo dhiifama si gaafate. Luka obboleetti. Ilmi dhiiraa dhiifama gaafachuurra waa balleessee dhiifama si gaafachuurra osoo gaara guddaa wayii dhiibi jetteeni. Gaara san dhiibuun isaa salphata. Ilmi dhiiraa afaan baafatee dhiifama shamara takka gaafachuun isaaf akka du'aatitti itti ulfaata. Yeroo hedduu ijoolleen dhiiraa maal godhu yoo waa balleessanii badii isaanii saniif dhiifama gaafachuu barbaadan waan biraa siif godha. Maybe waan ati jaalattu wayii siif bituu danda'a. Bakka ati jaalattu wayii si geessuu danda'a. Waan si gammachiisu wayii si godhee haala saniin dhiifama si gaafata malee dhiironni hedduun shamara afaan baafatanii dhiifama jechuudhaaf baay'ee takka itti ulfaata. Akka waan dhiirummaan isaanii gadi bu'eetitti akkasitti dhakalaakkaa'u. Kun akkanatti osoo jiru jaalalleen kan kee yeroo sitti aaru, yeroo sitti balleessi, badii isaa beekee giiftii tiyya anatu sitti balleesse dhiifama naaf godhi jedhee jechi kun afaan isaatii baati taanaan. Dhiifama si gaafachuu qofallee ammoo osoo hin taane waan takka sitti balleessee irraa dhiifama si gaafate deebi'ee itti hin deebi'u taanaan obboleettiiti. Shamarri carra qabeettiin akka kan keetii jirtu. Koos dhiirri akkanaa kun parsantaa 100 keessaa yoo jiraate parsantaa 10 dhiironni afaan baafatanii dhiifama nama gaafachuun baay'ee itti ulfaata. Kana keessatti jaalalleen kan kee dhiifama si gaafata taanaan waan irraa takkaa balleessee dhiifama si gaafate ammoo itti hin deebi'u taanaan obboleettiiti jira. Imalli jaalala keessanii ammas fagoodha. Qabxiin arfaffaan imalli jaalala keessanii fagoo ta'uu mirkaneessu ammoo yeroo wal agartan yeroo waliin haasoftan nama gaarii ta'uudhaaf ammoo perfeekt ta'uudhaaf hin fakkeessitan. Eenyummaa keessan isa sirriitiin wal agartu, eenyummaa keessan isa sirriitiin waliin haasoftu. Baay'ee biratti qalbiidhaan na caqasaa. Nama jaalattan tokkoon yeroo duraatiif yeroo wal agartan perfeekt of gochuudhaaf hin yaadina. Uffannaan keessan perfeekt, haasaan keessan perfeekt. Wanti isin gootan hundi perfeekt ta'ee akka mul'atu xaaruurraa of qusadha. Eenyummaa keessan isa sirriitiin nama sanii dhiyaadha. Akkasitti yoo isin jaalate, yoo isin jaalatuu baate ammoo durumaa namni sun isin fedhu. Otherwise sun ta'uu baate gaafa dura wal agartan waa hundaan perfeekt taatanii itti dhiyaattanii gaafa lammaffaa fi sadaffaa perfeekshiniin yookiin ammoo የመጀመሪያው ልክ akkaataan gaafa duraa itti isin arge sun xiqqoo wayii gadi hir'atee yoo arge akkasuma bakkeen isin nama san biratti qabdanis adadaan gadi hir'ataa isin tuffataatiin hin deemu. ስለዚህ nama jaalattan tokko yoo wal agartan yoo waliin haasoftan የሌላችሁን ማንነት ለራሳችሁ አትስጡ. eenyummaa hin qabne ufiif kennitanii namatti dhiyaachuudhaaf hin yaadina. Oromoon maal jedhee mammaakuu ulfaa fi dhugaan bubbulaa mul'atti jedhan. Eenyummaan har'a isin pretend gochuudhaaf yaaltan. This is not movie. Kun fiilmiidha miti. Kun real lifeidha. Real life keessanitti ammoo eenyummaa keessan ka dhugaa san jiraadha. Hin fakkeessina. So jaalallee kan keessin yeroo wal agartan eenyummaa keessan isa sirriitiin wal agartu yoo ta'e, yoo waliin haasoftan eenyummaa keessan isa sirriitiin waliin haasoftu yoo ta'e, ammas imalli jaalala keessanii fagoo ta'uu isaa wantoota mirkaneessan keessaa inni kun qabxii biraati. Qabxiin shanaffaan imalli jaalala keessanii fagoo ta'uu mirkaneessu ammoo iccitii namoota birootitti hin himne waliif qooddu. Kana yoon jedhu iccitiin gosa garaagaraa qaba. Ka hiriyoota kan keetitti himattu jira. Ka maatii keetitti himachuu dandeettu jira. Ka jaalallee yookiin abbaa manaa kan keetitti himachuu dandeettu jira. Kan ammoo namoota kana hundattuu himachuu hin dandeenye wanti onnee kan kee keessatti hafuudha qabus jira. Kanaan duras isin dalageeraami. Wantoonni isin abbaa warraa keessanittuu himuudhaan qabne wantoonni iccitiin tokko jiru. Kun akkuma jirutti ta'ee iccitii keessan stress isin godhu. Waan namni kun irratti isin gargaaruu danda'u waan tokko
waan hiriyaatan ta'e taanitti himachuu hin dandeenye. Maatii kan keetti himachuu hin dandeenye. Jaalallee kan kee kasi jaalatuuf kasi kabaju. Ka'atis akkasuma isa jaalattu san ka innis iccitii sitti himatee atis iccitii itti himattu. Wantoonni isin nama biraatitti hin himannee fi waliif qofa qooduu dandeettan isin gidduu yoo jiraate ammas hariiroon jaalala keessanii itti fufiinsa qabaachuudhaaf carraa guddaa qaba. Qabxiin jaaffaan hariiroon jaalalaa keessan itti fufiinsa qabaachuu mirkaneessu ammoo yeroo wal agartan akka waan nama yeroo dheeraatti wal beekutitti isinitti dhaga'ama. Jireenya keessan keessatti namni tokko isin mudatee hin beeku. Nama yoo itti dhiyaatan keessa keessanitti nageenyi isinitti dhaga'ama. Nama yoo isa wajjin haasoftan stresiin keessa keessanii isinirraa yookiin ammoo dhiphinni keessa keessanii isinirraa dhiqamu. Mee nama akkasii biraa qabdu shamarran. Nama akkasii biraa yoo qabaatte wallaahi obboleettii ati akkaan carroomtuudha. Keessi kan kee waan sitti himu qabaa beeki. Yoona ውስጣችሁ የሚነግራችሁ የሆነ መንፈስ አለ። nama bira dhattee barateetti irraa gammaddu. Nama waliin haasofte keessa kan keessatti gammachuun addaa weessitti dhagamu. Gaafa ganama isa wajjin haasofte guyyaa guutuu gammadaa ooltu. Nama akkasuma ammoo innis gammachuu kan keetiif xaaru. Yeroo tokko namni ati gammachuu isaatiif qofa dhamaatutu jira. Nama ammoo atis isaaf dhamaate innis siif dhama'utu jira. So nama akkasitti baay'ee jaalalli gamalachuunuu jiraachuun dirqama. ሚዛናዊ መሆን አለበት ማለት ገመ ተኮን ቆፍ የሚያመዝን ከሆነ ነምንሱን አካሚደማ ሶ ገመለቹኑ ጃለል ጅራቴ ገመለቹኑ ገመቹን ጅራቴ የሆነ መሰወጅ ናሶይቱ አካዋን ነመይሩ ሌራቲት ወልቤኩቲ ኬሰ ከንኬ ኬሰቲ ረሃን ገመቹን ሸኪን ጃለለ ሸኪን ኬስ እንጅረ ቤቱ ነምኒኩን ነገና ነምኒኩን አከስታ ነምኒኩን አካታ አይቴ ከን ሸኪን keessa kan keetitti gammachuu sitti dhagahaa waliin haasoftu nama akkasiisan of biraa qabda taanaan ammas jaalalli keessan itti fufiinsa qabaachuudhaaf carraa guddaa qaba. Qabxiilee jaalalli keessan itti fufiinsa qabaachuu mirkaneessan keessaa inni biraa ammoo yeroo maatii qadaabachuudhaaf yaaddu namni yeroo duraatiif gara sammuu kan kee dhufu nama san ta'a. At the same time ammoo namni sunis yeroo hedduu waa'ee maatii qabaachuu, waa'ee ilmaan horachuu, jireenya keessan kan ufafoo jireenya akkam akka ta'u. By the way, mee dhiira akkanas hin mudatee hin beeku. Yeroo dheeraaf waggootaaf waggaa 2-3 hariiroo jaalalaa keessa waliin turtanii gaafuma takkaayyuu waa'ee maatii qadaabachuu si faana haasa'ee hin beekne. Gaafuma takkaayyuu waa'ee karoora boruu si faana haasa'ee hin beekne. ዝም ብሎ የዛሬን ብቻ የሚኖር እንደዛ አይነት ወንድ አጋጥሞሽ አያውቅም? bara dhiirri akkanaa keessa guute kanatti dhiirri ammoo waa'ee jireenyaa si wajjin haasa'u. Buruma dhaqaabannee akkanatti jiraanna. Ammatti akkana godhachuu qabna. Ammatti akkana godhannee karoora daandii keenya karoora qabsiisuu qabna jedhee dhiirri si faana haasa'u jira. Dhugumattuu shamarran dhiira akkanatti karooraan deemu si faana karoora baafatu. Bor ilmaan meeqa si wajjin qabaachuu akka fedhu sitti himu. መቃን ኢሳኒ ኤና ከተ ኢሲፋነ ባስ እንደዚህ አይነት ወንድ ይስጣችሁ ለቤትና ለቤተሰቡ የሚያስብ ወንድ ሶ ዲሪ አከነቲ ሲፋን ሀሰው yoosicina jiraate akkasuma ati sammuu kan kee keessatti yeroo waa'ee gaa'ila qadaabachuu ilmaan godhachuu maatii ijaarachuu yaaddu namni yeroo duraatiif gara sammuu kan keetii dhufu nama kana taanaan ammas jaalalli keessan itti fufiinsa qabaachuudhaaf carraa guddaa qaba. So qabxiileen imalli hariiroo jaalalaa keessan dheeraa ta'uu mirkaneessan jedhee isiniif dalagi muraasni isaan kanneen. Isinis hariiroo jaalalaa keessa jirtan taanaan qabxiilee kana keessa of barbaaduudhaaf yaala. Ispeeshaalii ijoolleen shamarranii. Nama si wajjin imaluu hin dandeenye. Nama borniitii isaa giiftii isaa godhee jireenya isaa keessatti si makuu hin barbaanne wajjin yeroo kan keen gube. Jireenya shamaraa keessatti wanti akka yerootitti qaalii ta'ee hin jiru. Gartanii wanti hundinuu yeroo isaatti bareeda. Gaafa hojjechuu qabdutti yoo hojjenne, gaafa gaa'ila godhachuu qabdutti yoo gaa'ila hin godhanne, gaafa agartee ilmaan horattee ilmaan tantee guddisuu qabdutti yoo hin guddifne, boru gaafa umriin kan kee deeme yeroon ati dargaggummaa keessatti dabarsite, yeroon ati dhiira si hin barbaanne, si hin jaalanne, kan yeroo sirratti dabarfataa wajjin dabarsite bara itti si gaabbisiisutu dhufa. So yeroon sun osoo hin dhufin dursiitii dammaqi. Hariiroo siif hin taane, hariiroo itti fufiinsa hin qabne,
kan boru mana siif ijaaruu hin dandeenye keessatti yeroo kan kee hin gubinii sin jedha. So viidiyoon kiyya kanarraa kana fakkaata. Yaada qabdan koomentii irra naaf kaa'aa. Viidiyoo biraatiin wal agarraa. Hangasittuu nagaan naaf tura.